Shamarranii fi jireenya. Shamarran dirqama wanti beekuu qabnu. Jireenya keenya keessatti wantoonni nu miidhan baay'een isaanii ni jiru. Akkasumas wantoonni nu gammachiisanis baay'een isaanii ni jiru. Biyya lafaa kanarratti namni tokko si miidhuuf yookaan si toluufis sitti dhiyaata. Ati immoo chaalenjii jireenyaa keessa darbuuf obsuun dirqama. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa shamarran chaalenjii jireenyaa kan eegaltu gaafa maatii ishee biraa baatu. Maatii ishee biraa gaafa baatu yoon jedhu gaafa gaa'ila ijaarrattu. Tokko jettee chaalenjiin jireenyaa ishee kan mudatu. Egaa maatii ishee bira gisee jirtutti kan itti yaadu maatiidha. Kan waa hunda godhuuf maatiidha. Garuu gaafa maatii biraa baate jireenya mataa ishee jireenya dhuunfaa ishee jiraachuu eegalti. Egaa jireenya dhuunfaa ishee shamarri takka eegaluu yoo jalqabdu dirqama akka maatii kootirra jiru sanitti dhiqadhee filadhee dibadhee bashannaneen deema yoo jette abbaan manaa kee kan ganama waaqayyo sii kenne sun akka yaada keetiisa sii ta'uu dhabuu danda'a. Kanaafuu obsuun dirqama jireenya keessatti maaltu sin barbaachisa yoo jettan jaalattanii jibbitanii obsa jechuudha. Obsa jechuun furtuu jireenyaati. Obsitee yoo jette waan barbaaddeef waan yaadde hunda argatta. Egaa abbaa manaa gaariis abbaa manaa badaas kan namatti qabu waaqayyo. Abbaa manaa gaarii ta'ee abbaa manaa badaa ta'ee kan sirreeffatu immoo dubartiidha. Egaa biyya lafaa kanarratti jireenya guutuu ta'in argadha gaafa jette hin argattu jechuudha. Maatii kee biratti hirriba hin kaatu baay'ee rafta yoo ta'e yoo kaate immoo bakka barbaadde deemta yoo ta'e gaafa tokko ittee chaalenjii jireenyaa eegaltu gaafa bultii kee eegaltu akkas hin jiru. Ganama boroo hirribaa kaata. Erga hirribaa kaateen boodatti ciree qopheessita. Abbaan manaa kee si eeggata. Maatiinis duubatti dhufa. Gaafa tokko jettee eegalte lama jettee tarkaanfatta. Kanaafuu jireenya kee kanaa injifachuuf jireenyi biyya lafaa qormaataan kan guutamte. Qormaataan kan guutame kanaa injifachuu yoo barbaadde obsuus si barbaachisa. Abbaan manaa kee yookaan siif kan yaadu ta'uu danda'a. Yookaan kan siif hin yaadne ta'uu danda'a. Yookaan immoo kan waa hunda sii ta'uu danda'a. Hin beekamu. Yeroo shamarummaa keetii abbaa manaa akkanaattan heerumaa abbaa manaa akkanaattan heeruma jettee yaaduu dandeecha. Garuu immoo gaafa gaa'ila keessa seentee yookaan jaalalleen ati alaan jaalattee jirtu siifan du'aa siifan cabaa siifan baqaqasiin jechuu danda'a. Gaafa harkaas si gaate garuu akkas siif ta'uu dhabuu danda'a. Gaafa akkas ta'e immoo maaf jireenyi koo kun akkana ta'e ani gaafan alaan jaaladhee jiru namni kun nama akkanaan turre har'a maaf akkana ta'e jettee yaaduu hin qabdu. Maaliif jennaan ilmi dhiiraa gaafa harkaas si gaatiin amalli inni sitti agarsiisuu fi gaafa harkaan si gaatee mana isaa keessa jiraachuu eegaltu amalli inni sitti agarsiisu adda. Kanaafuu amala kaleecha jaalattee alaa wajjin jirtu sanii fi amala erga mana isa wajjin mana tokko keessa jiraachuu eegaltee sitti agarsiisu garagara ta'uu danda'a. Jireenya kee keessatti ilma dhiiraa ati filachuu dandeechu isa tokko isa dhiqatee filatee dibatee fataa jedhee yeroo hundumaa bareedee deemu kan gubbaan isaa bareedu kan fuulli isaa bareedu kan immoo firiizii maratu kan uffanni isaa bareedu yeroo hundumaa dhiira xurii ofirra hin buusne shamarri takka yoo argite dhiira akkasiisanirraa hafuu hin danda'achan yookaan hin dandeenye. Dhiirri akkasii garuu gaa'ila keessatti baay'ee tokko gadi bu'aadha. Maaliif yoo jettan inni yeroo qabu hundatti uffachuu dibachuu akkasumas bareedee nama fuulduratti mul'achuudha kan inni barbaadu malee hojjetee dafqee jireenya chaalenjii jireenyaa jiraachuu hin danda'u.
Kanaaf chaalenjii jireenyaa keessatti wanti filannoo ijoo ta'uu danda'u yoo jiraate ilma dhiiraa hojii hin tuffanne. Ilma dhiiraa ganama ba'ee dalagaa isaatirratti argamee yeroo isaa eeggatee sa'aatii isaa misaa isaa eeggatee dhufee mana isaa keessatti misaa nyaatu. Isa yeroo hundumaa uffata bareedaa dibata bareedaa osoo hin taane laphee bareedaa laphee qulqulluu kan laphee qulqulluudhas jaalatu yoo ta'e malee inni uffata bareedaa uffatee lapheen isaa qoshaashaa ta'e keessa namaa okkotee miti dhadhaanii ilaalan. Garuu isa gubbaasaa bareedu yeroo hundumaa isa gubbaasaa ana malee namni biraa hin jiru ana malee dhiirri biraa hin jiru jedhee of ilaalu. Dhiira akkasii sirriitti of eeggannoo godhadhaa shamarran keenya. Inni isin jiraachisuu danda'u inni jireenya keessan keessatti isin gammachiisee isin jiraachisuu danda'u isa yeroo hundumaa gaafa argitu uffata hojii qofa uffata dalagaa qofa irratti argitu. Yeroo si daawwatu dalagaan deemaa jira. Hojii akkanaan hojjetachaa jira. Yeroo ati argitu dalagaa irratti nama dalagaa hin tuffanne dalagaa kamiyyuu haala yeroo isaa eeggatee dalagaa irratti argamu yoo ta'e malee inni yeroo hundumaa dhiqatee dibatee kootu bakka akkanaatti si arga hoteela akkanaatti si arga akkanas siif ta'a jedhee yeroo hunduma bareedee si afootti mul'atu yeroo sanii bareedee si afootti mul'ata malee gaafa harkaan si gaate mataa kee keessa si tumaa akka barbaade si godhaa waan ati barbaadde hunda si raawwachuu didaa deemina duuba galte siin jechaa si arrabsaa kabajaa kee sirraa fuudhaa si jiraachisa jechuudha. Kana isiniin jechuun koo yeroo hundumaa ilma dhiirarraa of eeggannoo godhadhaa isiniin jechuu kooti. Egaa kana beekte yoo deebinu mana harmee keessanii keessaa yoo baatan gaa'ela mataa keessanii yookaan mataa keenya gaafa ijaarrannu gahee mataa keenyati kan jiraannu. Waa baay'eedha kan nu eeggatu. Dalagaan mana keessaa kan gizee harmee bira jirrutti qoosnu sun hin jiru. Akkasumas immoo wantoonni yaanni bunni dhumatee zayitiin dhumatee wanti waxii ta'uu dhumatee daakuun dhumate jennee ofitti yaaduu kan eegallu gaafa harmee teenya biraa baane jechuudha. Ganama bariirribaa kaanee abbaa manaa keenya yookaan mana keenya keessatti buna hin danfisnee qursii hin hojjenne yoo ta'e dubbii biraati. Kanaafuu obboroo subii kaanee kinoo haala bareedaa ta'e kanaan jiraanna. Jireenya kee keessatti hiyyummaa hin jibbiin. Hiyyummaan mana barnootaati. Namni hiyyeessi mana barumsa guddaadha. Ganama akka waaqayyoon carraa keessii kenneen qabeenya ganamaa hin hawwiin. Qabeenyi ganamaa fixeensa. Fixeensi ganama argitee galgala bada. Kanaafuu qabeenyi ganamaatis inni argattaa qabeenya galgalaa keessatti gaafa dhabdee baay'ee rakkatta. Kana yoos hin jedhu ganama kee humna qabda. Kaachuu dandeecha. Dalagachuu dandeecha. Akkasumas immoo dhagaa feete baqasitee of jiraachisuu dandeessa. Gaafa garuu galgala kee qabeenya dhabde yookaan waan ittiin jiraattu dhabde baay'ee rakkisaadha. Humna kee fixatta. Waan hojjettu dhabda. Dandeecheen kaattu. Dandeecheen dalagattu. Kun immoo rakkoo cimaa isinirraan ga'a yookaan nurraan ga'a jechuudha. Egaa gaa'ela jechuun chaalenjii jireenyaa isa guddaa jechuudha. Waliin teessan kana siinii qabattee dhufte. Innaa warroonni mana keenya haaraa taatan immoo like, share, subscribe godhaa. Qursii nyaachaa jirra. Koottaa wajjin nyaanna isiniin jenna. Hojii kamiyyuu dalagaa kamiyyuu hin tuffatinaa. Irratti bobba'aatii dalagadhaa. Yoo dalagattan immoo qabannaa isaa sirriitti beekaa. Dalagaa tokko dalagachuu qofa osoo hin taane qabannaa isaa akkaataa itti jiraattu akkaataa itti fayyadamtu yoo hin beekne maallaqni guddaan ilma namaa jijjiiruu hin danda'u. Kan ilma namaa jijjiiruu danda'u beekumsa guddaadha malee maallaqa guddaa miti. Kanaafuu of eeggannoodhaan tarkaanfadhaa. Waan hojjettan waan dalagdan hundumaayyuu of eeggannoodhaan dalagadhaa. Viidiyoo dabalataatiin walitti deebina. Hiyyummaan jibbii.